Akkam naa jirtan, fayyaa naa qabdanii? Isiniin jaaladha, hedduu takkaan isin jaaladha, dhugaa isaati gaa. Akkuma argitanitti egaa shamiza aadaati. Filaallee egaa akka itti uffatanillee yoo wallaalle. Uffadheetumaan dhufe. Walumaanuu gaanu cinaa dhaabbadhaadha. Irkoo fi dagalee walii ta'an ja'a. Khotti khotti me siyaade ani khotti me siyaade khoo. Akkuma Fatiyaan jette, irkoo fi dagalee walii haa taanu. Akkasuma insha Allah ta'ala Fatiyaa fi Bilkiisaa ammoo komantii irratti hin eeggachuu jira. Kan irra guddaa akkanaa hin ta'e. Akkas insha Allah haasoo isinitti hin daawwattootaa fi hordoftoota keenya bakka jirtan maraggaa salaamtaan teenya ta'onne irraa buqqaate isin bira haa geessu. Fatiyaan maasha Allah huccuu aadaa hedduu namaa fiddee, hedduullee geelota isii as jiruu fi akkasumattuu firoota asii hedduu hirtee fi obboleettii ishiitis akkuma harkata kana boonsitee. Isiin na boonsee. Uffan daabansa. Kana gaamaa jaaniini. Kun wanni bareedduun tun qarmaadha. Qarma. Qarmaadha. Kunoo maal jaaniinsa? Kuni callee. Calleedha. Wallah tasfiit subhanallah kunti yoo jirtu. Kanoo kunoo maal? Gumee Kana jaanii. gumee akkana godhatanii. As kaayatanii. Na ana ana nama tolti. Nama tolti jechuudha aadaa. Fatiyaan gaa Kun gumeedha. akkanumatti huccuu wallaahi hedduu fiddee gaafirri keenyalleen akkasuma kan jiru. Ani yoo fudhadhe isaan kun isiin tun dhuftee ni aaranii ni jennee hedduu nama keenya namuu gaa tokko tokko huccuu aadaadha akkasii kanneen maasha Allah. Boolee akkamitti dhufte, karaan akkam sima? Xiyyaaraan akka bareedaadha moo? Bareedaa uumaan jiru. Fiizaan hin seene. Taadiradaan illee waan deemu jecha. Elepoortiraa Huccuu sana sirraa hambisne. Tiraanziitumaan hin dhufe. Sirraa nan fifne huccuu. Miizaan kafalan namni sana. Kanaa mi deemaa irra hambisne. Maasha Allah deemallee fiddee ture. Akkuma beektanitti gaa fiizaalee kunoo gaa paasapoortii biyya teenyaa, paasapoortii Itoophiyaati. Akkasumatti kunoo gaa fiizaallee kan seenteen Jabuutii. Kun kanneen duraan sharshaarummaatti deemu ture. Kuni kan naggaadummaa itti dalaydu gaafa sharshaarii olii gad deddeemtu itti aansee. Kunilleen sana. Kunilleen amma dukuula Jabuutii seentee baatuuni kan Jabuutiiti kan dhawanii fi akkasumattuu asillee kunilleen kan Jabuutiitiin isaa. Jabuutiidha. Jabuutiidha. Kunis kunoo akkuma argitan kanatti Irra guddaan deddeemuu ture kan Jabuutii. Jabuutiiti. Fiizaalee godhattee meeshaa shaarii meeshaa asii fi achi deddeemtuun akkuma argitan egaa baatii hundaa fi yeroo hunda dhawanii fi Kun wanti dhaa Hargeysaan deebimarraa argaa. Kuni hargeysaati. Hargeysaas meeshaa geessaa turte, shaarshaarii maashaa Allah turte. Muraati. Kunis umraa hajjii gootee hajjiirraan akkasitti biyya galtee meeshaa tanaa fi deemoota garii fiddee dhuftee akkasitti hajjii dheeytee Su'uudiyaa seentee Su'uudii irraa baate. Maasha Allah jennaan egaa Bilqiisaa Fatiyaan obboleettiin Bilqiisaa lafa tan hunda keessa deemtee dhuftee haa galatoomtu. Akkasumaanuu huccuu faaya Oromoo, faaya boonaa Oromoon itti boontu waan akkana fakkaatu kana fiddee dhuftee. Maanqoxi. Maanqox jaanii. Fatee Bilqiisaa nuun beektu. Akkasii inshallah. Maaliin beeka? Haya kunini asabbatatti hin beeka. Kun yoo foota hajjii kuni googara. Googaraa biyya keenyaa dur tanaa uffatama. Dur Amma tanaa haalatti uffatama. aadaa nuu deebite. Amma aada deebisanii wal gubbaa hodhanii achan akkuma agartan kana. Noolaa wal gubbaa dadachaate akkuma agartan kana. Hodhaa kanallee maqaa isii Asmaraa jaanii. Asmara. Hodhaan isii Asmara. Asmaraa jaanii. Inshaallah. Akkana walii hodhitan nuwaadhaan. Aynaa lamatti jechuudha. Shiinilleen kasii dhufe jechuudha. Shiinnin isaa kasiiti maashaallah. Kopheelleellees kophee abbaa gadaa irra jirtu. Akkuma agartan. Biyya tana keessa hin jirre fiddee dhuftee maasha Allah. Haa galatomtu Fatiyaan teenya gaa rakkoon karaa kanaatii fi ulfina waan kana baattee dhufteeni as nu biraan geesse. Nutis tanumaan jaalalleeti isin biraan geehuu barbaanne, akka isinilleen itti gammaddan abdii qabna. Jimaa qofa irraa hambisan, booleetti jimaan dhorkaadha naan jaani. Jimaa irraa hambisan. Jimaa saniif sirraa hambisan. Jimaa qofa irraa hambisanii dhorkaadha jimaan Waan seera. deemaa muka silaa mamnuu asirraa hambisuu Laa qabu. hanga sii kannamu qabda. Deemee hanga sii kannamu. Barbaree kana waan sii kannamu qaba. Tirfii kana maallaqa kafalta. Immoo Laakiin jimaan siyaasa. inuman seenu immoo. Mamnuu jechuun jimaan ni dhorkama. Bareeda. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma argitanitti egaa. Yoo Rabbi namaa laaffise biyya hunda keessa deemuunis laaftuma. Akka keenyaa kanatti bankar jedhanii Yaman keessa taa'u hojabduma. Inshallah anaaf Bilqiisaan tiyaan harka wal qabannee laal. Naannoo nuti akkasitti umraa dheene, umra irraa eegallee Oromiyaa dheene, Oromiyaa irraa baanee inshallah ta'ala lafa tana hunda naannoo bi'iznillaahi ta'ala. Dhayna waliin hundaanuu Rabbi nu haa geessu, boo kan dhaqeenis walumaan Rabbi nu haa geessu. Inshallah. Rabbi nu haa geessu. Inshallah Rabbi nu haa laaffisuu, kana maa laaffisuu Rabbi subhanahu wa ta'ala. Bara hajjii tana guun yaadadhu, gurbaan namicha tokko jira as gala, amma biyyuma tana keessa inni dhalataa biyya kanaati. Amma 25 Makkaa duratti masgiida silaa harama itti salaatan san duratti bishaan gurguraa ture. Amma 25 takkaa bismillah jee ol seeneen salaanna naan jee, ni rifadhe hogguun akkas naan jiru. Ajaa'iba natti taate, subhaanallah. Maaliif waan hedduu nama rifachiisu, maaliif achi jiraate namni haa biyya biraa jiru hawwu jira: yaa Rabbii kiyya achi na geessi, achi na salaachisi, yaa Rabbii kiyya Makkaa na ziyaasisi, yaa Rabbii kiyya jee Rabbi kadhatu. Sa'a 24 inni achi hulaa san dura taa'e kan namni isan dhoorkin, subhaanallah, wallahi waan ajaa'ibaati. Rabbi namni isan dhoorkin Rabbummaa miila qabee Makkaa dura taa'ee bishaan gurgurate, warra Makkaa seenu, warra Makkaa irraa bahu bishaan gurgurachaa amata 25 jechuun guyyaa safaata guyyaa lamaa sadii. Bismillaahi rahmaan rahiim. Mee yaa Rabbi sheexaan akkasii nurraa qabe, yaa Rabbi nuu laafisi, yaa Rabbi nuu laafisi, ni dandeessa, laaftutti nu godhe. Warra hajjii dhaqee Makkaa ziyaaree insha Allahu ta'ala hajji godhurraa Rabbi nu haa godhu, warra umraa godhurraa Rabbi nu haa godhu insha Allahu ta'ala. Amma dalagu kanatti dhufee faaqimuudhaaf achittiin harkee achitti hojii haasofne. Aan jiraataa Suudiitii ammoo Yamaniidhaa naan jee. Haa, amat meeqa teessee jennaan, amat 25 naan jee. Maashaallah hin jeen, eessa teessee naan jennaan, masgiida Makkaa durattiin bishaan gurguraa jee. Oo, nasiiba qabdaan jeen. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii laaffisee keessaafuu kan namni akkan itti laffawaati ulaa san dura deeytee duuri, subii, duuri, asri, maghriba, ishaa'i achi salaattaan hin jee. Maasha Allah, wallahi salaanni tokkichaan achi salaatan kuma jechuun Rasuula Rabbi irraa hadiisa Rasuula irraa dhaga'ee sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dilaa ajirii kana amma 25 achi salaannaan, maasha Allah, kheyrii guddoo dalagatte jennaan mataan ol lule. Maali jennaan, takkaa ol seenee salaatuun isii sunnaa keessatti salaannan hin jee. Ni rifadhe duba. Akkas insha Allah namoota achi jiru ka Oromootillee, ka Arabaatillee, ka sanyii biraatillee, ka Rabbiin achitti uume san hunda isaanii Rabbi haa laaffisuu fi nutiifis warra fagoo jiru kanaaf Rabbi haa laaffisu, warra Oromiyaa keessa jiru fi warra Awurooppaa jirullee Rabbi haa laaffisuu fi akka nama hajjii san dhaqee salaatee ibaadaa Rabbii godhu Rabbi nu haa godhu insha Allah. Rabbi nutti hin jabeessin, ibaadaa Rabbi nu haa laaffisu. Obboleeyyan keenya, ibaadattis jabaadhaa. Hundi keenya takkitii tana walitti himuun dirqama. Namni Islaama taatan hundi keessanuu ibaadatti jabaadhaa. Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni dura nama gaafatuuf ibaadaadha. Yoo ibaadaan ta'e, salaanni kee tole, wanni hundinuu tole jaa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yoo ammoo salaanni kee bade, khalaas, amalli kee cuftinuu bade, khayriin ati dalagatte hundi samii seente jechuudha, facaate isa harka. Kanaafuu insha Allah ta'ala warra ibaadaa Rabbi irraa jaalatee salaata isaa jaalatu Rabbi nu haa godhu. Akkasuma insha Allah daawwattootaa fi hordoftoota keenya egaa har'aa akkuma argitan kanatti gammachuu keessa jirra. Huccuu aadaa uffattee Bilqisaan akkana boonnaan, anis akkana uffadhee boone, obboleettiinis kun egaa waan wal fakkaatu uffattee har'a isiniif teesse. Insha Allah ta'ala. Zalaalam. Eeywa. Addaan hin cinne. Haftee umrii teessanillee barakaa keessa isin haa kaa'u. Haftee isinitti misaabii. Amiin, walumaanuu insha Allah. Walumaanuu nutii fi daawwattoota keenya hunda isaaniitu biiznillaahi ta'ala. Akkasumattuu insha Allah ta'ala warri komantii naa barreessitanii atii fi Bilqiisa seenaa teessan nuuf haasawaadha jettanii waa irra takka takka irraa nu gaafattan, insha Allah ta'ala viidiyoo insha Allah ta'ala kana boodaatti isiniif waraabna, kan nu eeggattan insha Allah abdii qabnaa. Komantii akhira boodaallee kanin dheengadda qaree maal jetti, ilmaan hun qabdanii sababa sheektichi jaartii teessan irratti hin fuulinaa kajuu sun gubbaa irratti, biraankii sun gubbaa irratti komantiilee dila takkaan arkee, isin hoo ilmaan hin qabdan, yoo hin qabaannes Rabbi isinii haa kennu jettanii du'aa nu gootanii, insha Allahu ta'ala galatooma. Ni qabna ilmaan insha Allah, hanqa qabnus wal isin barsiisuuf teenya biiznillaahi ta'ala. Ammoo du'aa ammallee nutti godha, ilmaan argachuudhaaf namuu ni barbaada insha Allah. Daawwattootaa fi hordoftoota kabajamtoota keenya bikka gaa komantii barreessitanii ilmaan hin qabdanii jettanii nu gaafattan, inshaallah viidiyoo kanatti aanu irra isinii keenya ilmaan keenyaa fi hanga qabnuu fi gaa waan dabarsineewu inshaallah seenaa teenya kana boodatti isinii maxxansina. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ni jirta, kottu kottu mee, si yaade ani, kottu mee.